Tole kutaa darbe irratti akkamittiin akka plootii dalagnu wajjin haasofnee turre. So fakkeenyaa fi si yaadachiisuudhaaf jalqaba library nuti importii kun matplotlib.pyplotidha. So wanti plootii gochuu barbaannu daataan isaa jiraachuu qaba. So itti aansinee just asitti ka importii goone kana waamne plot jennee xy isaa kennina jechuudha asirratti. So sabodarraan yoo goone akka kanatti nu baasa. So seevii gochuu yoo barbaanne immoo maal goonanne irra plt.save fiigenne fiigere jechuudha. Maqaa fiigerii sanaa kenninaaf fakkeenyaaf kana abbabe.png jedhe. So saboda plot.show jedhee waama. Raan ergan jedhee faayilli kun eessatti seef taati fooldarii kiyya keessatti seevii taati jechuudha. Fakkeenyaaf fooldarii kun as keessa jirti daawunloodii keessa galtee dhattee abbabe.fiig kan jettu jechuudha. Fiigerii kanadha kuusin agartan. So faayil saayizii ishee ilaalamu 9 kilobaayitiidha. So by default nuti seetingii biraan goone taanaan Python yeroo hundaa xiqqeessee kan compress godhee seevii gochuu barbaada. Nun immoo high quality image barbaadna taanaan ofii keenyaan sana seet gochuu qabna jechuudha. So high quality image kan jedhu DPI isa asitti specify gochuu qabna jechuudha. So isa jalqabaan irraanfatina. Saayiziin ishee meeqa turte? Kilobaayitii 9dha. 9 KB dha. Amma ga quality isaa yeroo daballu saayiziin isaas akkuma kana guddata jechuudha. Fakkeenyaaf DPI is equal to tokko duwwaa 80 jedhe kun high quality videos beektu isini bifa sanaan seevii nu godha jechuudha. So raan jechuuf hin jira abbabeetu hin jedha isa kana. So raan so hin xumurin jira amma xumureera inni ilaalame isa high quality amma abbabeetu ka jedhu asumarraa ilaaluu dandeessu. Inni kun kilobaayitiin isaa 247 qabateera. Isheen jalqabaa garuu kilobaayitii 9 qofa. Fiigerii moo tokkodha fakkii tokkodha lamaan isaanii jechuudha. So kana bannee yoo ilaalle amma baay'ee quality qaba laala. Image isaa jechuudha. So kanaafuu bifa kanaan seevii gochuu qabna jechuudha. So ishee jalqabaa immoo ilaalaa isheen fakkaattu. Image ishee billardiidha quality illee hin qabdu jechuudha. So quality image yoo barbaanne DPI inni itti daballee high quality image bifa kanaan seevii gochuu dandeenya jechuudha. So saayiziin isaas akkuma kana guddata. So koodii fedhe barreessitanii ishee kana qofatti dabaltu jechuudha qualityidhaaf. DPI is equal to 1080. So kutaa itti aanu irratti fiigerii hedduu fiigerii tokko goone akkamitti akka create gochuu dandeenyu sappilooti sana waliin ilaallaa ammasitti kan tura.